Maaliifan dhaladhe? Osoon sammuu qabuu yaadachuu dagadhe, osoon miila qabuu kan hafe dhaabbadhe, osoon harka qabuu ogummaa lagadhe, keessi koo kan biraa gubbaadhaan fakkaadhe, ergan kana ta'e maaliifan dhaladhe? Maaf na deesse harmeen yoo rakkoorraan baasin, yoo gufattii kuftee lafaa yoo hin kaasin? Namni akka kootii maal godha dhalateen guyyama guyyaadhaan rakkoon yoo galate? Har'as yakkeen jedhu borus itti hirmaate, yoomillee kanumaa hin dhiisuu saalfate. Kun na biraa ka'ee cimee yoo hojjetu, kunis daldaluudhaan baay'ee yoo horatu, anatti hojiin gaariin tokkollee mul'atu. Anachuman jira har'as bakka kalee, homaa harkaa hin qabu abdii tokko malee. Qaruuraa alkoolii waa hila godhadhe, qaanii tokko malee yoo mara hirkadhe, guyyaa hojii taa'ee jimaa yoo qama'u, anuma gaafatis kan yaadaan dhama'u, innaan madaalamee kanan qataa ta'u. Qubanatti qabeen namni na abaara, jiruu akkanaarraa maaltu na baraara? Dhabamee hin beeku iddoo badduu mara, olumaaf gad zooraa ganamaaf galgala. Yoo of hin fooyyessin har'an tana kaadhee, maqaa nama jedhu ofirratti baadhee, ergan of danda'ee deemuu ijibbaadhe, dadhabaan akkanaa maaliifan dhaladhe? Nama ta'uun qaba anis of jijjiiree, irreen jabeeffadha hojiidhaaf hiriiree, if duuban deebi'u ammarraa eegalee, natti hin deebi'u haalli akka malee, narratti ilaalladhaa kunoo isinillee. Namnis na hifate, anis of hifadhe, yoo of hin fooyyessin hir'ina dabrerraa maal godha taa'uun koo addunyaa kanarra?